Obboleeyyan, Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Alhamdulillah, Rabbi nagaa walitti nu deebisee. Amaanaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jedhu, mee hangam keenyaatu amaanaa Rabbiitiis ta ilma namaatiis tiisa? Mee nama kana hangam takka amantee? Obboleessa kee hangam takka amantee? Obboleettii tee hangam takka amantee? Nama kee hangam takka amantee amaanaa irra keessa? Amaanaa tee tana hangam takka tiisan? Dura ati hoo namatti amaanaa kannachuu dura amaanaa Rabbii hangam tiisina? Hangam eeyna? Egaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala Quraana keessatti waan jee: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. وأن جو رب العزة والجلال: يا أيها الذين آمنوا، يا رب أمني، لا تخونوا الله ورسوله. Aboo, Rabbii fi Rasuula khiyaanaa godhuu tana maan dhiifne. Watakuunu immoo gartee khaayina, gartee khiyaanaa tana gartee ni balleessitan. Watakuunu amaanaatikum wa antum taalamuun, ni balleessitan. Duuba amaanaa Rabbii, amaanaa Rasuulaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, wa antum taalamuun, osoo beeytanii. Amaanaa jechuun, qaala Ibnu Kasiir waan jee: الأمانة الخيانة. يا أيها الذين آمنوا، جاء ربي سبحانه وتعالى، لا تخونوا الله ورسوله. Aboo, Rabbii fi Rasuula gartee khiyaanaa godhuu tana dhiisa. ما هو الخيانة؟ Khiyaanaan tun maal? وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. الخيانة، جاء ابن كثير رحمه الله، خيانة يجون تعم الذنوب الصغار والكبار. خيانة يجون dilii guddoos xiqqoos if keessaa qabdi khiyaanaan. الخيانة تعم الذنوب الصغار والكبار. Aboo, gurbaan kun kaayina yoo jaan, nama gartee badii dalagu, haraam dalagu. Intalti tun kaayina yoo jaan, dilii xiqqoos guddoos daleydu. وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون، osoo beeytanii gartee khiyaanaa gootan, amaanaa balleeysitan, amaanaa gartee Rabbiin nurra kaayee balleeysu jira. Tanaaf jecha Ibnu Kasiir rahimahullah: الخيانة، khiyaanaa jechuun، تعم، wali qabattii jee، الذنوب الصغار والكبار، dilii xiqqoo fi guddoo. أن الإنسان، ilmi namaa kun، ذو مرتبة عالية بالنسبة للمخلوقات. Ilmi namaa kun makhluuqa biraa yoo walin laalle sadarkaa guddoo qaba ilmi namaa. Itti gaafatamni gartee ilma namaa, dubbiin isaa jabdu, beeyladaarraa adda nu godhe, aqli nuuf kanne, التمييز، waan takka adda baafachuu nuuf kanne. Tanaaf waan irratti gartee amaanaa isaa harka kaayan tiisuun isa irratti dirqama. الصلاة أمانة، التوحيد أمانة. Toohidni kun amaana. Rabbii tokkicha gabbaruun amaana. Aboo, eeggadhu, Rabbii tokkicha malee amaanaan balleeysin, khiyaanaa kaayinan tayin. Rabbi cinaa waan biraa gabbartee khiyaanaa keessan seenin. إذن حتى يكونوا قد قام بأداء الأمانة حق القيام. Amaanaa wayta gartee dhaabbatee haqaan dhaabbate amaanaa tana, aboo abaluu kun bara amaanaa ni tiisa, amaanaa ni eegaa, hanga feete amantee, hanga feete maallaqa kee kana lakkaawee qatirfii ta'e sii deebisee kaan bikka ati feetu sii geessa. رجل أمين. فالحياة البشرية، jiruun ilma namaa tun، لا تصلح بدون الأمانة. Jiruun ilma namaa, jiruun tee amaanaan alatti wallahi hin toltu. Ati gaafa amaanaa tiisite, amaanaa Rabbii gaafa tiisite, amaanaa makluuqaa tiisita. Gaafa amaanaa Rabbii tiisite, amaanaa gabroota Rabbii ni tiisita. Durammoonni sirraa barbaadan amaanaa Rabbii tiisu. Hal naafi ati amaanaa Rabbii tiisu jirra? Amaanaan Rabbii ta duraa tooyiidha, salaata salaatuudha, haraam irraa fagaachuudha. Godhu jirraa tan? Namni tooyidaas gartee laaqqatee Rabbi cinaa waan biraa gabbaru khaayina. Namni salaata dhiise khaayina. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله ورسوله وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. Aboo gartee khaayinan ta'in, amaanaa Rabbii fi Rasuulaa balleeysinee. Salaanni amaanaa, dilii irraa fagaachuun amaanaa. Idan guyyaa keessaa khaa'inni namaa eenyu yoo jette, nama hin salaanne, nama muslima ifiin ja'u ka salaata hin salaanne. Khaa'ina gartee amaanaa balleeysu, amaanaa Rabbii balleeysu. Ati amaanaa tiyya ni eegeettee yaadda? Eeysaan amaanaa ta'e eegame? Mee eeysaan amaanaa ta'e eega? Billaa aleeka, eeysaan amaanaa ta'e eega? Karaatti eeguu hin qabu. Namni amaanaa Rabbii balleeyse amaanaa gabroota Rabbii tiisa. Egaa amaanaa gabroota Rabbii tiisa? Abadan hin tiisu, hin tiisu jechuudha.